Kaleessa guyyaa sa'aatii 6:40tti imala Finfinneerraa hanga Adaamaatti konkolaataa ayiruufii keessa taa'ee funyaan koo suura kee sammuu na kaa'e. Cinaa koorra galagalee yoon si ilaalu ijoonni koo jiraachuu kee ana haalu. Funyaan koo as jirti naan jedha. Iji koo immoo as hin jirtu naan jedha. Gurri koo immoo sagalee kee baatu fedha. Ammas iji koo jamaa keessa utuu si dhabuu harkoonni koo dagatanii siin si'atti orma qaqqabu. Amma harka kee dabadhu. Hoo! Naan jette isheen na bukkee ifannaan rifaasistee anarraa kaaste dhukkee. Anis naasuu keessa miirota koo xiqqoo qabee isa malee siin of biraa laaleen dhabe. Edaa isadha. Gaaficha waliin turre isa sirraa fiqqisu, isa sirraa fuurfatee sombi koo dhiikkisu. Hidhiif guntuta kee gaafan si dhuunfadhe, urgaa morma kee jalaa isan sirraa suunfadhe. Edaa isadha. Gosa doodiraantii kee namni biraan of laaqee balbala onnee kootii akka salphaatti saaqee. Malee malee atas hin jirtu dhiyyaattee ana biraa shittoo ati dibattutu dahatees keessa jira. Edaa isadha.